Ustaazni keenya nu cinatti argamanii, Ustaaz Shamsuddin Ziyaad nu cinatti argamanii, egaa ustaazni keenya yeroo dheeraaf barumsa isaanii isaanillee barsiisaa kan turani, Rabbiin isaan irraa haa jaalatu. Tafaddal ustaazuna, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan geessan. Saayiba Quraan, ustaaz saayiba Quraan, baga nagaan dhuftan. Akkas, inshallah, hedduu takka gammannee jira. Barattoonni Markaza Nuurul Quraan gammachuu bareedaa kana sababaa isaaniitiin kunoo barsiisaan isaanii Ustaaz Saahibul Quraan jaalalloon nu afeeranii har'a gammachuu isaanii qooddachuu irratti argamna. Alhamdulillah, bagaa guyyaa kana geessanii jechuun ni barbaada. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في آياته الكريم: وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. جاد ربي سبحانه وتعالى saniin haa gammadu warri gartee saniin gammadaadhaan nu jaa, saniitu irra caala waan isin wali qabdan kanarra, qabeenya isin wali qabdan duniyaa tanarra diiniin akkanatti gammaduutu irra caala. Eetu barraan tana gartee isinis gammachuu kana kanaaba godhachuu dandeessaniin nullee akka gammachuu kana qooddasu barattoonni Markaza Nuurul Quraan nu taasisanii halkanii fi guyyaa laffa'uudhaan aarsaa hedduu kafalanii jechuudha. Bu'aa bayii meeqa keessa darbanii baga eebba keessan marsaa lammaffaa itti geessanii jechuun ni barbaada. Congratulation, hanii lakum. Eebbi teessan taasise dhaabbattuu miti, tagartee itti fuftu Rabbiin nuuf haa taasisu. Dura dursuudhaan, inshallah, barsiisaa keenya gartee ijoollee tana halkanii guyyaa barsiisuudhaan dadhabni osoo hin jedhin bakka tanaan gaan gartee galatoomaa jechuun ni barbaada, ulfaadhaadha. Kana achitti illee inshallah Rabbiin isiniif haa laaffisu. Akkasuma barattoota immoo qabanii gartee lubbuu isaanii hidhanii fedhii lubbuu isaanii jala deemuu didanii gattaanii gartee ustaaza keenya irraan tana gartee ilmii tana dhaalanii eebba tana illee akka qooddanyu nu taasisan, eebbi isaanii gartee kan itti fuftu, tafsiiraan illee kan eebbifaman, Bukaarii Muslimiin kan eebbifaman gara fuulduratti Rabbiin nuuf haa taasisu. Duuba ergamaan keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hadiisa keessatti nuun ni jedhani: من سلك طريقا يلتمس علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Nama gartee karaa ilmii tokko seeneefi jee, gartee ilmii karaa ittiin barbaadan tokko irra seenee qabatee jee, gartee Rabbiin karaa jannataatillee isaaf laaffisa. Sababaa isin arraan tana ilmii Rabbii qabatuutiin Rabbiin guyyaa boruutillee karaa jannataa isiniif laaffisuudhaa. Barattoota keenya, jabaadhaa. Kanaafuu gara fuulduratti ilmiin asitti hin dhaabbatu gaa, ilmiin fagoodha. Akkuma gartee jedhan: العلم من المهد إلى اللحد. Beekumsi shari'aa kana dabalatuun itti fufa, ijoollummaa irraa kaasanii hamma du'anii qabrii seenanitti jaan jechuudha. Nabiin keenyalleen sallallahu alaihi wasallam du'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee Nabi Muhammad irratti Nabi Muhammadin: وقل رب زدني علما. Yaa nabiyyi kiyya, beekumsa naa kan jiina kadhadhu jeeniti Rabbiin Nabi Muhammad illee. Wanni kadhatan duniyaa kanarra wanni babbareeduun tun tuula. Duniyaan tun tuulaadha. Ilmi tana kadhate jettee yaadda. Ilmi tana darajaa qaba, kanaaf beekumsa kana jechuudha Rabbiin naa dabali caalmee beekumsaa jechuudha. Nu ibsa. Wantummaan hundinuu beekumsa waan hundeetu. Eewwa. Kanaaf Mootummaan siitu beekumsaa waan taatuuf beekumsa kanarra guddaa jechuudha. Nabiyyi isaatiin illee Rabbiin beekumsa naa itti jina kadhadhu jeen jechuudha. Maaliif beekumsa kanaatu barbaachisaa isaaniinuuf akkas Rabbiin jee maalayyaanuu illee. Kanaaf inshallah beekumsa dabalachuun itti fufa. Akkasuma gartee Abdallah ibn Mas'ud radiyallahu anhu namtichaan ilmii barbaade Quraana haa maratatuun jedhan. Namtichaan ilmii barbaade Quraana haa maratu. فإن فيه علم الأولين والآخرين. Quraana kanaan keessatti beekumsa warra duraatii fi beekumsa warra ammaatiitu keessatti argama waan ta'eef ilmi Quraanaa maratadhaa jedhu. Gartee arraan tana inshallah.